sabab sabni walitti bu'e jennee fudhannu nuti. Sabni Amaaraaf sabni Oromoo ammas mari'ataatu waliin hojjetaara. Garuu gareen jeequmsa kana babal'isuudhaaf halkanii guyyaa socho'aa jiran jiru. Kanaaf humna waraanaa galchineerra. Humni addaa naannoo Oromiyaa galeera. Feelisii federaalaa waliin qindoominaan galee jira. Keessumattuu warra waan kana babal'isu yeroo gabaabattu uummata keessaa baafni uummataafis kan saaxilu ta'udha. Akka seeratti dhiyaatu goone. Kan immoo afaan qawweetiin nu dura dhaabbatoo jiraate tarkaanfii fudhanne uummanni kun akka nagaa waliin jiraatu godhuudha. Rakkoon kun akka babal'atu kan godhu diina. Karaa lamaaninuu itti manii uummanni kun bakka tokkotti garagaree diina kan akka dhabamsiisuuf hojiin guddaan hojjetamaa jira. Bakka immoo ulfaatee sadarkaa adda addaatitti wanti jedhamu humni waraanaa yeroo yeroodhaan lafa inni baadiyyaas ta'ee lafti nu daangeessu hin jiru. Keessa deemee halkanii guyyaa akka hojjetuuf humna galchineera. Egaa namoonni sababa adda addaatiin sodaatanii rakkoon nutti ga'e kun uumame kun tarii maatii keenya ijoollee keenya qabeenya keenya nu jalaa miidhan jedhanii bakka tokko tokkotti ollaadhaa ollaatti babbaqatuu hin jira. Isa kan immoo bal'inaan irratti hojjetamaa jira. Malee akka rakkoo ulfaatatitti sadarkaa ulfaataadhaan wanni ga'e waan jiru natti fakkaatu. Tarii lafa waraanni irratti geggeeffamutti Oromoonis hin buqqaa, Amaarris hin buqqaa, homaa gaafii hin qabu. Lafa rakkoon nageenyaa jirutti. Kanammoo irratti hojjetaa diina isaa irraadha. Uummata kana qe'ee isaaniitti deebisaa irraa. Uummanni Oromoo hagammaa saba isa keessa jiru dhiibee hin beeku. Aadaadhaanis gara fuulduraas hin dhiibu. Wanni amma naannoo kanatti raawwataa jirus kan uummata Oromooti miti. Gara lachiyyuu namni du'aa jira. Gara lachiyyuu qabeenyi badaa jira. Kana kan godhu diina. Akka kun babal'atuufis miidiyoonni tokko tokkoo fi akkasumas namootumti diina ta'an diinni kun bakka lama kan jiru. Tokko uummata keessa taa'ee ololaan kan hojii afarsu. Inni kun immoo uummata ajjeesaa uummata irratti gubaa waan amma naannoo sanatti raawwataa jiru kana kan godhaa jiru jira. Kanaan ala uummanni Oromoo dhiibes hin beeku hin dhiibus sabni Amaaraas hin dhiibu. Sabni kun akka carraa ta'ee Amaara yookaan Oromoo jedhaniin malee warra waliin dhalate warra waliin guddate warra wal dhiibuu danda'us miti. Warra firoomani maaliin wal keessa jiru. Waan xiqqoo amma uumamte kana babal'isuudhaan warri yaalan jiru garuu itti milkaa'e hin beeku. Gara fuulduraas itti milkaa'u. Uummanni kun qayyeetti dhalate lafatti guddate lafatti jiraate. Uummanni Oromoo naannoo sanii ati Amaara ati Oromoodha waliin jechaa hin jiru. Nama jidduu deemee kana walitti naqaa jiru jira. Jira kana rukunnee yookaan qabnee keessaa yoo seeratti dhiyeessine uummanni nagaan akka waliin jiraatu homaa shakkiin qabu. Naannoo, Noonnoo, Daannoo, Darbeessa isin hanga shananitti, Baakkoo dabalatee namoonni uummata Oromoo waliin dhalatanii guddatan afaan Amaaraa dubbatan jiru. Uummanni Oromoo saba kana hin dhiibu. Sabni kunis uummata Oromoo hin dhiibu. Garuu hamala wayyaanee keessatti gosaaf gosa sabaaf saba walitti buusuun ajandaa isaanii waan ta'eef hojii warri shanii kun raawwatu. Darbeet shiftoonni naannoo san keessa jiranis yeroo tokko tokko akka nama dhuunfatti wanni waa balleessan jiru. Garuu kun fedhii uummata Oromoo yookaan immoo fedhii uummata Amaaraa miti. Kana jiddu galeessa godhatee saba kana walitti buusuun akka bu'aatti ilaala. Kanas irratti hojjetaa irraa